Ni daabboo kenna. Tole hunduma isaa raafuu isinii fankin. Daddafiitii naa godhi. Waaqayyoon siif haa kennu. Qarshii jijjiirraa hin qabu. Daabboo tokko naaf kenni. Tasgabbaa'ee maal hijji kee argaa hin jiru? Akkuma na argaa jirtutti daabboo hedduun bitaa jira. Maal kabajan beektu? Garuu maal kabaja beekta? Daandiirra guddattee miti. Ani amma maaliin jedhee daabboo tokko qofaadha kanan gaafadhe. Rabbi si haa kennu jedhee miti. Moo akkuma amala keessanitti na saamuu barbaadde? Ani kadhattuu miti nama hojjettee jiraattudha. Ammas immoo kanan dhufee daabboo bitachuufani. Maal odeessitaan ta'a? Maamila koo rabsaa jirtaa bar. Deemi jedhamte miti deemasi. Maal fakkaatti kuni? Eessa baateeyyuudha? Eessa deemu? Ammas irra deebi'een isinitti hima. Ani kadhattuu miti. Ammas immoo kanan dhufee daabboo bitachuufani. Na dhageessa obboleessi. Yeroo kana hattuun baay'atee jira. Ofii fayyaa dhabanii nama nagaa dhawwan. Hattuudha miti ati yoon? Maamila koo mufachiisa jirtaa bar. Deemasi. Maalan isin godhe? Sababii uffata koo maqaa kana narra gootu. Nama hojjettee jiraattudha. Daabboodha kanan barbaadee dhufe. Hojiin deemaa jira akkanatti hin barfanne mana daabboo biraa barbaadu irra jedheen isin bira dhufe. Isin immoo hiyyeessa argitanii beektanii. Maal fakkaatti kun? Intala carra dhabeettii nana. Ati daabboo tokko bituudhaaf mana kana seentidha. Isheen garuu akkuma argaa jirtu maamila koo yeroo dheeraadha. Akkuma argaa keekii daabboo waan hedduminaan narraa bitaa turte. Amma ati hin dhufnetti carra qabeessa hojii kiyya haala gaarii hojjechaa turte. Ati garuu daabboo tokko itti bituudhaaf as dhaabbatte totoo akkatti dha'anii as yaari'an. Tokkos bitadhe kuma tokkos bitadhe daabboon daabboodhuma. Bittaanis bittaadhumadha. Maamila hundumaayyuu wal qixa kabajuu qabda turte. Isinis immoo nama kabajuun isinirra ture. Sadarkaa keen beektu yeroo asii ol natti haasoftu diqqoolleen qaanoftu badhaasi. Maal fakkaatti kun? Beesi kadhattuu daandirraa guddis baddee wayiidha. Baay'ee miti deem. Maal fakkaatti? Deemasi. Sumaan sinis daandiirratti guddatte safuun qabdu maatiin qabdu siin jedhanis tuune akkasiin jedhanii ani garuu daandiirratti hin guddanne haadha na guddiste safuudhaan na guddiste maatiis qaba tolee. Lakki tasgabbaa'e buleetti ani kataan taa'umsa kee akkasumatti fakkaateetti bara. Daandiirra waan hin taaneef kadhattuu naan jechuu barbaadde ilaa ani kadhattuu miti nama hojjetattee jiraattudha. Lakki obboleettii koo tasgabbaa'e ifa manaaf godhe ani akkasitti yaadame naaf kolchi tolee. Hundumti keessaniyyuu uffannaa namaan namatti hilmaamtu kitaabni tokko qola isaatiin itti hilmaamamu tolee. Qarshii kee ofii keef qabadhu. Maal hojjechaa jirta? Sirreessaan jira. Mana sirreessi siin jedhe malee meeshaa kiyya tuqi siin jedhe tan jira? Lakkii afachuu sirreesse malee maalan balleesse ammasitti? Ani kan siin jedhe mana sirreessi malee meeshaa kiyya tuqi siin hin jenne. Ati moo meeshaa kiyya bira jirta? Maal hojjetta? Sirreessi jennaanan sirreesse waa bira maalan balleesse mee amma? Sirreessaattan jira bar.
maal dhaabbateen ilaalta meeshaa footeen galchitu eenyu maqaan kee mee askoot Anammoo anaare si malee eenyutu as jira agarta soofaa kana akka meeqan bitame ni beektaa nan beeka. nan beeka jettamoo afaan guuttee ati na aarsu malee waan biraan beektu Garuu babbareechii tottolchinaan jennaan nan babbareechi nan tolche malee waan biraa waan hin balleesse tokkollee hin qabu. nan babbareeche jette duraaf babbareechi maal fakkaati kun Lakkii maaloo jecha darbaan dubbatinaa. Ani tottolchuu kooti babbareechuu kooti malee wanna biraatiif miti. Akkanatti waan hin taane jettanii sammuu konan tuqinaa. maal fakkaatti Maaloo gaana dhiisaa. Lamuutti hin deebi'u. kootii koosannaaf miccitee jirta Eeyyee kaleessa miicce. irra deebi'iitii miccisin jedheen turre Maarree kaleessa miicceen jedhe bara. Eessa deemuuf? Yeroo na ilaaltee isa waan hin deebistu fakkaata. Meeti. Gaafuma tokkollee afaan sirriidhaan natti hin deebistu ati. Gaafa namni mana galu ati moobaa jirta. Isayyummaa akkasiin uffatte. Waan hin dagadhe natti fakkaata. Mee na yaadachiisme. Abbaa manaa koo, to'ataa koo, moo obboleessa koo siin jedhu. Harmi agartee? Akkamitti akka isheen natti deebistu laali? eessa deemta akkanatti soqolattee uffata gaariillee uffattu Yaa harmee baay'ee na kofalchiista. Uffanni bara keessan gabaabaa fi qaanii ta'e bara keenya immoo sirrii fi faashiniidha. Faashinii? Akkasitiin soqolatanii deemuudhaa faashinii? Inumaayyuu deemuun kee dirqama taanaan amma seenitti jijjiirradhu. Suuraa ati oldi moodeliidha. Harmee koorraa ati waa wayitu natti fakkaatee ture. Garuu lamaan keessaniin garaagarummaa hin qabdan. Dhugaasaa dubbachuuf uffanni kun baay'ee dheeraadha. Kana caalaa uffata qaama namaa mul'isu kan uffatanii deeman iyyuu jiru. Jirra sattaa tola. Simboo ko guyyaan kee akkam ture? waaqayyoon siifaa kennu qarshii jijjiirraa hin qabu Daabboo tokko naaf kenni. Beesi kadhattuu daandirraa guddis baddee wayiidha. Baay'eedhaan ta'uuti deem. Maal fakkaatti? Deemasi. Baay'ee gaarii ture harmee koo garuu xiqqoo ishee dadhabsiisaa ture malee. Haa ta'u wanni guddaan guyyicha darbuu keeti. Simboo ko yoomiyyuu taanaan guyyaa keessa waan namatti dhufu darbinee ilaaluu qabna malee wanna darbe kaasnee yaannee yoo buusnee baasne bu'aansaa dhukkuba qofaadha. Dhugaa kee jettee harmee koo si bira guyyaan akkam ture? ani kan siin jedhe mana sirreessi malee meeshaa kiyya tuqisiin hin jenne ati moo meeshaa kiyya bira jirta maal hojjetta Sirreessi jennaanan sirreesse waa biraa maalan balleessame amma sirreessaattan jira bar. Ankos baay'ee gaarii ture. Galata isaa maalan ta'a jetteeti. Sattaa tolu. Uffee haadha koo anaaf inni guddaan ati nagaa ta'uu keeti. Harmee koo adaraa kee yeroo hojii hojjettu of eeggannoodhaan hojjedhu tolee. Maal jechuu keeti? Ana miti bar simboo koodha. Wanna nisiif hin taane hin jiru. Wanna siif jecha wanta hin dabarsine tokkollee hin jiru. Bor guyyaa biraadha. Adaraa kee kakuu keessanillee hin dagatin. Ana haadha keessa immoo hin dagatin. Si malee maaliin qaban talakoo. Harmee koo sun waan hundumtuu dagatamee amma haadha ofii dagatu. Sumayyuu haadha kakooti. Kauttiin dagatta. Ayaan talanan asiin maaluma si godhu laata. Waan jettu dhabdu. Afachume. Talakoo. Maalin godhaa miti. Harmee garuu har'a maaliif na dammaqsuu dagatte? Maaloon talakoo ani soda dhabee marra feeti ishee kan afaan kaadhuuti deemu. Baay'ee isaatiin natti sokkee harmee. Afachuun qaqqabda. Ishee kan afaan kaadhu. Ishee kan.
Alana dhumate. Jedhila ishee kana dabala. Maal? Dhuka ishee kana dabala dhuka. Simbo maal intala koo kanuma qofaa furadhu. Intala kana maalumaan godha laata? Biyyeen abbaa ishee nyaata. Waanuma waan guunneef. Ay Simboko. Magaallee koo eenyu maqaan kee? Magaallee koo eenyu maqaan kee? Enadee abjuudhaan si argee kottu. Magaallee koo eenyu maqaan kee? Magaallee koo eenyu maqaan kee? Aneeja abjuudhaan si argee kottu. Anarra malgoota maqaa koo. Anarra malgoota maqaa koo. Dhaqiitii gaafadhu warra koo. Beenu. Gara hojii. Ammoo dhufanii qulqullaa'ee bakki hunduu. Simbo. Kottu eessin. Nuri. Simbo. Naaf gala. Mana kana keessa kan akka kee laphee isaarraa hojjetu barbaadanii argachuun hin cimu. Maali rakkootu jiramu akkaataan haasaa kee duubni isaa nama rifachiisa. Maali namatti callistaa maaltu uumame? Obsimi. Na dhageessaa har'aa kaastee hojii gallakkisuu qabda. Maal balleessanii kana nuti dhaabu? Hojii barfattee dhufuudhaan. Yoom? Har'a barfattee dhufne? Sirriidha har'a barfadhee dhufe. Garuu akkasitti argan barfadhee baay'ee tureera. Yeroo mukuun hin dhufaa jira. Har'as immoo taana rakkoo na mudateeti kanan barfadhe. Dubbiin murteessee dhufe irratti osoo nan dhiphistutee bareedaadha. Maaloo dhiifama naaf godhe. Yeroo kan daqiiqaa 20-30 yeroo dabarsu akka kana garaan itti jabaattee hin beektu. Sitti meera. Ammas teessee boossa yeroo kee gubdu bahee dhaqitee hojii barbaaddadhu. Maaloo haadha dhukkubsattuu harka koo eeggattuun qaba. Har'a nu hojjedhu taanaan na jalaa duuti. Maaloo dhiifama naaf godhe lammaffaatti hin deebi'u. Rakkoon qabu. Yoo duute saanduqa reeffaa bituuf hin dadhabu haadha keedhaan. Kan kosme. Maaloo haadha hin qabdu obboleettii hin qabdu. Maaloo. Akkam? Aha. Jita. Akkam? Naguma. Jirra. Fayyuma. Fayyaa. Hojiin akkam? Bareeda. Homaan jirtu? Si bira akkam? Na bira bareeda. Hojjettoon hin jiramu? Saayii. Si. Yeroon ganaadha. Intala ishii si bira hojjettu san beekta miti? Ishii diimtitti? Arii amma kaasite hojiirra arii. Maaliif? Maal abbee gudiina gootee olti miti ani mana daabbootti dhuftee naatuuf jennaan an qabadheen. Ela arraari. Arra borotoo hin jedhin arii. Ta'uu baannaan kan keemmuuf ta'an. Arii amma otoo arraa boruu hin jedhiitini. Kee beekati. Kee beekati. Kee. Hojiin qabettee gara sitti akka hin deebiin. Hojii hojjettu. Akkasitti uffataalaan kan itti aanu moosira. Dhageesse? Hojjet. Nama raachuuf jira namni kana. Gurba! Sini sattuudha siin jedhani seeraan hin guddanne safuun qabdu maatiin qabdu siin jedhani maal taayoo hiyyuma keenya nuuf dhiistani hiyyummaan safuu dhabuudha hiyyummaan rakkachuun badiidha. Tasgabbaa'e. Ani karaa irratti gaafan si argu rakkatteetti jedhee kan siif kenne bara. Namanana. Isin sooressuun hundi keessaniyyuu fakkeessitootadha miti? Yeroo barbaadu
yaadamtanitti hin argamtan. Yeroo ofii keessanii barbaaddan garuu of tuultanii argamtu. Yeroo darbee sobdee qarshii natti darbatte. Har'a yeroo na barbaachisutti garuu callistee na bira darbitamti. Isin jechuun kanadha. Lakki akkas miti. Yeroo darbee waan na rifaasisteef arras mootara akkas na gootaa laata jedheen sodaadhee deemaa ture. Hiyyeessi maal isaatu nama sodaachisa. Utuu waa'ee jireenya isaa buusee baasuyyuu aduun itti dhiiti. Sababa rakkoo irraa qabdaniif miti hiyyeessaan tolfattuu, maraattuu, kadhattuu kan isin jettan. Akkas miti natti ziqiin isin sooressuun nu jaallattan akka kosiitti nu laaltu. Ati immoo maal narraa barbaadde natti siquu barbaadde. Lakki akkas miti. Namootatti jettuu kanaan ani bakka hin bu'u. Akkana yaadde miti. Maal ammattis gabbaa'ime teenyaa haasoof nuti. Mee taa'i. Jedhi taa'i. Miira akkamiin tasgabbaa'ee si dhaggeeffadha. Yeroon itti tasgabbaa'u irra hin jiru. Dhiphina guddaa keessa jira. Maalidha maal taate? Waan taate natti himuu dandeessaa? Maal waan taateef hin sitti? Surraan jedhama. Ani obboleessa kee ta'uu nan danda'a yoo barbaaddes immoo hiriyaa kee. Wanti si dhiphisu yoo jiraate natti himuu dandeessa. Akka hiriyaatti jechuudha. Simboon jedhama. Maqaa bareedaa qabda. Maal godha? Maqaan ayyaanan ta'u jedha Oromoon. Maal jechuudha? Jechuun an akka maqaa koo miti kaa. Tole, ati dargaggeettii reefu guddachaa jirtudha. Garuu immoo gaafan si ilaalu wanti baay'ee si dhiphisee wayii jira. Maalidha mee natti himuu dandeessaa? Sirriidha akkuma ati jettee guddina irra hin jira. Garuu immoo umurii koo kanatti ijoollummaa koo dhabaan jira. Qorumsaa fi itti gaafatamummaa umurii malee natti dhufeen nama jiraachisuu qaba. Hojii mana baaburaan hojjedhuun ishee jiraachisa ture. Amma garuu sarara ari'ameera. Garan itti deemu iyyuu hin beeku. Hojii kan biraa maal hojjetta turte? Hin qabu. Hojii mana baaburaa qofaan hojjedha ture. Barnoota carraa barachuun arganne? Baradhee digirii qaba. Haati koo umuriin ishee naaf dheeratu malee dadhabdee na barsiistee turte. Garuu waan ittiin hojii argachuu hin dandeenye. Homaa miti. Jireenya keenya keessatti guyyaam kamiyyuu ni haaraa, ni moofa'aa. Jireenya keenya keessatti immoo jijjiiramawwan adda addaa fidaa dhufu. Kanaafiyyuu waan dabarsinu dabarsaa fuuldura keenyaaf immoo abdii godhachuun dirqamadha. Egaa ammoo anis siif jira. Waan si ajaa'ibu haati kollee akkuma ati naan jettu kana naan jetti turte. Waan hundumaafuu galatoomi. Amma garuu deemuu qaba. Tole, yeroo keen fudhadhe miti? Rakkoo hin qabu. Tole, gara kam deemta? Gara kana. Kottu akka waliin deemuu dandeenya. Kana sumatu kuti. Si malee namni biraan kutu. Maalu amma lejii madhaabbii isaa dhaqeen. Salaamattis immoo isheen ofitti iyyuu nan buttu. Maaltu akkasiin isin iyyisiisame? Maalidha armi kan akkasiin isin iyyisiisu? Ammoo ollaan dhaga'utti immoo? Suuta jettanii haasa'uu hin dandeessan immoo? Inumaayyuu maaliif akkasiin itti dheekkamte? Deemaasi waan hin beekne keessatti maaltu si galche? Ilma ko adaraasin kadhadha. Anaaf jettee haadha kee wajjin waliin dhabin. Anaaf jettee haadha kee wajjin waliin lolin siin jechaa jira. Rakkoon qabutti bareera. Garuu jechi isheen dubbatte kun xiqqoo sammuu na tuqeennaanidha. Obsuma wayya. Waan hundumaa obsaan dabarsi ilma ko. Tole, nan danda'a. Maali rakkoo biraatu jira mooree? Rakkoo sin jedhamu garuu wanta naaf galuu dide tokkotu ture. Maali inni laata? Har'a shamarree tokko daandii irratti argee ol bareen ture. Baay'ee masoorrisa jibbiti. Maaliif akka ta'e naa galuu dide? Tarii mataa wayitiin saamicha irratti gaggeessanii laata? Isaan hin beeku. Garuu immoo jecha afaan ishee irraa kanan hubadhe namoonni akka isheen baay'een isaanii sooressootaaf jibba isaan qabanidha kanan irraa bare. Garuu maaliif akka ta'e naaf hin galle? Ofiitii ati suuta jettee gaafachuun hin yaalle? Yaalleera garuu yeroo gahaan arganne. Waama xiqqoo asufnee gargar baane. Egaa addunyaa mata akkasi. Inni dhiphatiin ilma ko. Wanta jabaachuu qabdutti immoo jabaadhu. Kan si gorsan akka haadhaatti. Tole harmee koo galatoomii. Atis akkasuma naaf jabaadhu tole. Boru akka har'aan ta'u.
Tole. Nolle dhugaa keetii ilma koo. Hardhammoo maalidha? Afaan jala wal galtanii haasoftu. Jaartiidhaan maal godhe jettaan? Moo Of eeggadhu. Isheenis harmee kooti bara. Harmee kooliin immoo yeroo barbaade taasisuuf nan danda'a. Hojjettuu manaa isa gadi buustee akka waan lafaa biqilanitti ilaaltu kanatu dhaabdisiif wayya. kanaaf egaa akkasitiin afaan jala wal galtanii kan isin haasoftaniif isayyuu haadha koo jettaa? Akkamittiin sadarkaa kee hojjettuu manaa wajjin gadi buusta? Mirga kooti bara. Atis kutaa koo keessa jirta bara. Inumaayyuu immoo sammuu dhoqqee akkasii baatte. Tanis fakkaateeti malee akka ati yaadde ta'uu dhiisu mala. Hagas marra jaamaa miti. Ijaaf qalbii nan qaba tole. Bofaa fi gugee adda baafachuu hin dadhabu. Eenyu bofti? Eenyu immoo gugeen? Isa ofuma kee of gaafadhu. Maalo, amma garuu boqochuun barbaada. Naaf bee maalo. Maalin narra immoo hojiin hin jiru moo guyyaan galta Sembo? Sembo. Maal taate? Omaan taane armee nagaa kooti. Ana haadha keen dhoksin ka. Ana malee maal qabdan? Kannatti namanne eenyutti matta? Hojiirraan ari'amee armee. Maal? Maal balleessiteeti? Jechuun akkamittiin ari'amuu dandeesse? Maal balleessiteet talakoo? Kan hiyyeessaa bantiitu dhimmisaa jedhama mitiree. Barfatteeti jedhee na ari'e. Maarree sa'aatii madur deemtutti deemte hooti. Eeyyeen kan duriyyuu durinni irraammoo ija baafate. Maali? Lola qabdu moo kanaan dura? Nagaa waaqaarra kan darbee homaa tokkollee walitti dubbannee hin beeknu. Akkas taanaan maal wayyare? Homaa waama dhufu eeggachuudha. Hagasitti immoo hojiin barbaaddadha harmeekoo. Silas maal gochuu dandeenya carraama keenyadha. Egaa yaantala koo yeroo hundaa waan yaaduu qabdu ani sitti meera. Dhageesse? Kun immoo carraa kee ammaati. Kan borii immoo waaqatu beeka. Waan dhufu maaltu beeka? Hundumtuu sarka jira. Waan tokko yaadda'in. Mee kan kee olmaan akkam ture? Simboo koo gammachuun bakka argamni ishee baay'ee rakkisaadha. Maal jechuudha? Mucaa warran bira hojjedhu sana har'aa baay'ee na gaddisiisaa oole. Maaliif? Waa intala tokko buusee baasaa oole. Intala maali? Ani maalan beeka jetteeti yaa intala koo? Intala tokko ni daandii irratti argee jedhe kanumatti waa'ee ishee yaadaa oole jedhee natti mata. Ayyaa garraamii koo. Maaltu mudatee nuree? Lakki tarii ija yookaan onnee seente laata jedheetani. Ilaa agarte? Ani seeqa kee kanan barbaadan intala koo. Wanni biraa natti hafe akkanatti seeqa kee arguun barbaadan. Dhugaan siin jedha. Akkasitti rakkisaadha harmee. Asii intala kee ishee kana achi immoo ilma kee saaraadhaan marfamteerta. Simboo koo kun carroomuudhaan bar. Egaa kottu amma haaraaf nuti anillee ganama subii ka'eetan immoo gara hojichaatti adeema. Anis ganamaan kee hojii barbaaddachuun qaba harmee koo. Maal goona? Umurii kee malee waan akkasii keessa seentee intala koo. Maalan sii godha? Yaa kichuu koo, bareedduu koo,
eessuma jirta laata? Harmee. Ammayyuu suuraa ishee ilaaltee yaada badaa jirtaa? Jechuu baattus garaan haadhaa maal fida jetteeti. Obboleettiin tantee argamtu malee jireenyi keessan akkanatti itti fufu wanna godhu anatu beeka. Isheen waa argamtu malee rakkoo maalii qaba jetteetu Harmee? Adaraa na jalaan dhiphatin, na jalaan cinqamin. Anis yeroo kanatti utuu isheen waliin jiraate natti tola ture. Garuu immoo guyyaa Rabbi jedhe naaf. Yaa ammaa ko maaliif daandiin hundumtuu natti cuccufame? Dargaggummaa koo kanneen abdii kutachuun qaba. Maaliin si godhe? Maal jedheen harka duwwaadha kootti gala? Uffata keessa makanaan akkamitti natti buuta? Ifama guddaa yaadaan badeen sitti bu'ee ifama naaf godhe obboleettii koo. Maal fakkaatti? Argitii uffata kiyya natti bu'eechi. Ifama siin jechaan jira. Akka tasaan sitti bu'e amma kan waliin kaasiin. Ati hattuudha miti? Naaf galeera. Naatuuf jettee natti sitte miti? Ifama guddaa naaf godhe. Ani hattuu miti. Sirriitti beeksista. Hattuudhaati. Naatuuf jetteeti kanatti natti rigatte. Ciccittuu. Ani hattuu miti siin jedhu.